ይሄ ጥያቄ አማራና ኦሮሞ ሳውዲ አረቢያ ውስጥ ያሉት በእናታችሁ በአላህ የተወጋውን ልጁን ትፍቱና የታሰረው ልጁና ፍቱት። አማራና ኦሮሞ ሳውዲ አረቢያ ውስጥ እናንተ ሁሉም ምስኪን ናቸው፣ ምንም የላችሁም። እናንተ እኮ እናንተ ሁሉም ዝጊ ክፍታፍ warra akka keessanii kanadha kan gadi bahee waan hin beekne jedhee waamee qalaaqu. Ijoollee Oromootti maa jirta taanaan afaan Amaariffaa kan hin beekne, waan hin beekne, waan hin dandeenye wajjin maaltu si cinqe? Afaan Oromootti ittiin himtu warra Oromootti. Ammoo ምስኪን ናቸው ምናምን ምናምን የተወጋ እኛ እናክማለን maaltu eegee sirraa sisiisa warra Amaaraa kana jala isiniin qoy. Yeroo hunda wanta barbaadan godhanii sagalee isinirra caalanii dhimma jiraa kan dubbatatanuuf bar isintu eegee jala raasa. Waraanamtanii kaatanii arrabsamtanii kaataniitu እኛ አንድ ነን nuti walirraa fuuneerraa, walirraa ulfeessineerraa, irraa ulfoofneerra jettanii gadi yaatanii nutti iyyitu. Jalqaba kan ofirraa dhorkuu hin dandeenye ofitti tuquu hin qabdanu jechuudha. Akkumaan goolii ofitti gashitan. Keenya isa waraaname gadi baasuutuu dandeessanii kan jaraa gadi baaftanii haasoftaniitu jara biratti jaallatamuudha akkuma isin goggodhu. Ilaa akkana akkana isin goggodhamti jara biratti jaallatamuudha akkana akkana. Maal isinii buusa amma jarri isin jaallatanii maal maalirraa buufattu amma? ባይዘ ኦሮሞና አማራ አንዱ ነው ማያውቅም። አንድ ሊሆንም አይችልም። አንድ መሆንም አንፈልግም። ከነሱ ጋር ምንም አይነት ዝምድና ምንም አይነት አንድነት አንፈልግም። Isin dhaqaatti galaa barbaadan። አማራ ትላንትም የኦሮሞ ጠላት ነው፣ ዛሬም የኦሮሞ ጠላት ነው፣ ለዘላለም የኦሮሞ ጠላት ነው። ጠላት ነን። Waa'ee achitti wal waraanuutii fi muka hudduu wal kaa'uu Oromoo wajjinuu muka hudduu wal kaa'artu waa'een sanaan hin galchu. Fiddanii garuu dhimma sana fiddanii tokkummaa Oromoo fi Amaaraatiin ittiin ijaaruudhaaf jara biratti jaallatamuudhaaf inni isin erbee jala raastan walitti hin dhufu. Warra achitti wal lole dhimma dhuunfaa irratti wal lole, I don't know waan jara irratti wal lolan. Yoo sabummaadhaaf ta'e immoo dhimma dhuunfaa irratti isaan wal lolanii, yoo sabummaadhaaf ta'e immoo Amaarri yoomiyyuu Oromoodhaaf fira ta'ees hin beeku, fira ta'uus hin danda'u. Nuti dhaloota waan kaleessaa irraanfatu miti. Isa waa'ee bara Minilikiif bara maalii dhiisii ትላንት አጫሉ ሞቷል ጀዋር ይቀላል ብሎ ሲዘፍኑብን ሲደሰቱብን በእኛ ሀዘን ሲጨፍሩ የነበሩ ህዝቦች ናቸው። ስለዚህ አንድነትም አንፈልግም፣ አንድነታችሁም አይጠቅመንም። Erbee raasinaa si warri keenyaam eegee jala raasinaa warra Amaaraa kana dhaqaatti galaa barbaadan. Warra wal lole, warra wal waraane, inni sun isa waraanu yoo firri isaa jiraate gumaa baasuuf. Sababa kanaatiin Oromoodhaaf Amaara tokko goonaa tokko ta'uu ምናምን የለም hin danda'amu. Hin gootanis gochuus akkasin gootanus hin barbaannu. Biyya keessatti warri hooggantoota Oromoo sirbanii dadhaban habiibi. አንቺ ደግሞ ማለት ነው ነፍሴ አቺም በቃ አማርኛም አቺም ንግግርም አቺም በምቺው ቋንቋ አውሪ። በዚህ ንግግር እንደውም አንድ የሆነው ይለያያል እንጂ በዚህ ንግግር አንድ ማድረግ አቺም፣ እንደውም ትለያያለች። የተወጋውን አክማለሁ ምናምን አይባልም። Gumaa nyaannu garuu gumaa baasuun dirqama. Oromoon inni du'e du'e. Dooktar Gammachuutu maal jedhe seeti? Oromoon yookaan kabajamuu qaba yookaan sodaatamuu qaba. Yeroo hunda dirree keessan irratti gooliin isinitti gala. Mukki isinitti haa cabu malee። አንቺ ደግሞ ስጪው፣ ለአማራ ስጪው፣ አርግዢለት ከፈለግሽ። መያሲን kun ቆረቆንዳ ነፋ መቆርቆራ ጎቴ ዘራ የአይጥና የበረሮ መድኃኒት እንዲሁም ለቁንጫ warrattanii mee karaa masqalanya irra teessanii gaafa nama darbuu fedhu kottee namaa qabdanii asii achi nama deebistan maaloodha sirri garuu rakkinni keessan rakkinuma keessan tunaa galuu dadhabe keessa baatanii moo jettanii safara keessa baatanii naanna'utti kaatan. An kana jedhu qorichichi furdisaadha moo najjeesaadha naaf naa galuu dideem tarii anatu nageenyi gaafa isaan jedhanii. Eddasa gaafa nyaatee kaasee too wantoota mana keenyaa hoo asiistu kiraayii manaanaa dabaltamu mana gadhiiste namanna gaafachaa jiran jechuutti kee yaaduma ishee. Pilaampileetti hantuutaadha isiloo qammasee ilaaluu waan an godhu ana zarii keessan lafarraa fixuuti sayyuu akkas akkas namatti godhu qabdanii giddiimaan namatti hiitu sayyuu qunnicaa haadha keessanii ana. Ilaa tokkoon kee natti dhufte nan kana booddee cabseen sana maaloodha garuu wantu naan galle qorichichi maalumaaf akka inni fayyadu. Baay'ee tasmaammeeraan garuu ne eebbisaama nyaata isa dur gaafa qoricha daannoo minaamni wanti maatmiitti naqee kaa'uufi amma gaafa zaraa argate booddee jireenyi keessatti taa'eef naan jechuutti kee bee iddisa nyaate booddee mataa marratti akkas natti bee iskistaa wadaalloo wazaa wazaalloo naan jechuutti kentuuti rabisima. Dhiisaa dhiisaa warra zaraa kana waaqumti jiru isaanii kennuuf.